Ati fi bunatu wallolan. Ishee. Wallolan duran mo bunatu ke. Ko ija dhuga maacaati bada baalaa faayidaa qabaachuu ana moosichaalaa jedhee suqe bunni. Buna gugurraattii haqe biroo hoolaa of keessaa ficcechaan dhugumaan baalaan kanan hojjedhu misooma jaalalaa akka keen eeleerra gangalataa oolaa jedhee gochaasi. Annamaa jedheetanii biddarra taa'a namni baala nyaatu namaa miti sa'a ana dhugee keessi barbaacha ka'a an darajaan qaba yooman siinaa sa'a jechuun immoo bunni. Hadiraa darajaa keessa kamii maattaa baddaa boolii weenni keessaa fa'aa bu'amtaa eeleecha kaamtee mooyyeetti tumamtaa isuma tumamtu darajaa si'achaa jedhee. Yaa caatii jajabeetti kan dura si bareereetti maaltu nakaasi arraba keetti bada maraatu aqillabeetti jenna. Buna gurraattii bifa jaldeetti taa'i hadaraa ulfina keetii wamtii dubbatan sirkaa baddeetti ati silumaa kan ibiddaatti tuma miidhamni bishaan danfaatti jedheen. Kan irra si jaallatu warreeni jarasituma ammas irreeni lafti bari'ee aduun baanaanii kan kee waajiba silas kurreeni ati namni immoo ati nyaqqeeni sila maalumaaf nama tuquun jedhe. Ejjena argamtu waannaan limmuu faggaaroodhaan maannaa baddaa keessatti harcaanaan boftifaa nyaatee hophaanaan weenniin faasitti boolaanaan ati achi keessaa bu'amnaan aybii kee kana dhufsinaan na arraffitaa fi dhiibnaan jedhen caati. Yaa caatii dhufti hararii jetti anas sitti kaase aarii rabbumaa jedhii namaarii inni min aybii koo harii irraallee hambisi gale. Ansiituun dabalee himaa kan dura na tuqe sumaa amboroo cabeen qaamamaa yaa buna yaabatan sama suriin kee meeqa miidhama jedhe. Yaa ija laalamaanii dhageenye jaarsummaa qabne biyyi wal geenye badii waan ta'e bunarra keenye buna balleesse hakiisu jennee nu araaramee caatii kadhanne. Bunni fudhatee ka'ee badiisa naa kadhaa jedhe yaa jarri jaarsaa anoo baranan godhanne tasaa maalan gurguree sangaadhaan kiisa ammoo kadhatan jarumti jaarsaa itti murteessan hoolaa korbeessaa akkanaan dhume jedhan yaa'iinsaa. Jennaan egaa booddee kana yaa'iinsaa danuudha akka tabaasaatu hin jirre. Booddee turtee immoo bunni murtee keessa dhidhee galagalee caatiin sila danuu argate sagalee hangadii fudhannaan dhugaan sa'iin malee sheena hin michoomaa jedhee sitti falee yoo murtee naannaarraa natti kenname illee hin dhiisu dhugaa koo biyyi baru malee olii jennoo fudheen caffee deema malee jette bunni. Caatii kottee diimaa yaa bada hadaarii jette bar naman arrabsu silaa namni gaariin. Kan kee Itoophiyaa achiin darbu daariin anatu barame wicci minizaarii jetteen. Caatii guyyaa gogu ganamarraa citee jette anca jedhee dhiibnaan baalli maalla seetee bara faayidaan koo dhuguu qofaa miti aarri koo uffata geeddara jinniitti meedhaqi gaafadhu ragaa faranjootii jetteen. Maaliif dubbii sobaa odeessaadha bunni eessatti aarasaa geeddarate jinnii sukurbu shatinyaa ta'uun oolu inni mee dhufee ibsu ragaa faranjootii. Wicci minizaarii taate yoo baramte jaarsa biyyaa irratti badii kee amantee dura na tuquudhaan balleessa fudhatte amma erga diddee keessa galagalte jala jaarsa biyyaa sanaa qaxxaamtee waan sitti murtaa'e hunda isaa kaffaltee deemte olii jennuu kan kee gaafatatte.